Garam si qabuu. Garam si qabuu. Yoo bareedinaati homaa sirraa hin hambifne Rabbiin soofee si faahe. Ulaagaa bareedinaa sumarratti wal gahe wayta dura ijaan si argu niin wallaale qalbii eessa akkan kaahe. Si yaaduu malee jiruuf jiruu koo keessaa bahe. Siin alamee ani akkamiin jiruu koo waara yaada keetiin gubatee garaachi koo ni aara. Dhiisi amala akkanaa mana tokko jaarra. Hedduun huqqadhe yaada jaalala keetiin nyaatamee si dhabuu hin danda'u sitti hiiquufis amalli kee naaf game. Gama keetiin laalaa jira kunoo jaalala keetiin qabamee. Turtii yeroo fudhatee haanni dhagaa muraa deddeebii keessa wal fudhanne hafuura. Badhaasni koo sihi mijuun kiyya ganamaa jedheetiin kuulla ija kuulaa farda jaalalaa yaabeen karaa keetti gulufa. Si dhabuu hin fedhu ija koo dura mooraa jaalala kee seeneen dhukadha cinqiif rakkoo dura. Niin beeka ani jaalala guddaa naaf qabda. Takka dhufaa takka immoo fagaachaa hamma yoomiitti jiraanna jaalala halaalaan wal maraachaa. Inuma dhufne har'aa boru sirrooftaan yeroo dheeraa siif kennee iyyitee wirtooftaa wayita ijaan nan argine. Akka waan lubbuun kee bahaa jirtu iji kee danda'ee imimmaan hin qabatu. Garaan kee naan ala kan boohee waywaatu maaliif jijjiiramaree wayita ijaan na agartu. Dhiisi na jaalladhu waan qabu rabbumatu qaba osoo garaan kee na jaallatu arrabni kee maaf daba dhugoomsiisa garaa hunduu waan carraa qaba. Gaariis ta'u badaa duraan barreeffameefii qaba abdadhuu diriirsi abdii hin ta'uun si mooyatee maaf qalbiin kee capha. Dhugaa na dhibee akka ibidda ganamaa osoo ho'a jaallattuu gubaan isaa qaama si seena. Na jaallattee kee nan godhattu jibbaatti achi na laattee ormaafis nan kennitu onneen koo baruu gubaa keessa kan jiraatu. Wallaalee jibbaaf jaalala garamsi qabu jedhi mee lubbuu garamsi qabu. Onneen kiyya silaa siif malee kan biraaf bakka hin qabu. Deemuufis miilli koo tole naaf hin jedhu, ijji koos si malee kan biraa hin mil'attu. Harkis naan jedhe kan biraa hin hammadhu, kee malee gurris sagalee biraa hin dhaga'u. Sammuun kiyyas suma kan inni yaadu. Hayyama koo malee fudhatte qaama kiyya guutuu, mee ani isaan malee akkamiin haa jiraadhu? Isaan argachuuf siis waliin haa simadhu murteessi qaalii koo takkii na jaalladhu yookiin na jibbi onnee koo naaf galchi. Wal lollee miira kootiin koo ta'ii mee waliif nu galchi amala san dhiisi gaarummaan jaalala diriirsi gubbaa kee dhiisi isa keessa kee caqasi hawwii keenyas dhugoomsi. Ani Nuhi Waariyooti guyyaa 23 ji'a 4ffaa bara 2017 Finfinnee roobiidha. Guyyaa 1 ji'a 1ffaa bara 2025 Girgooriyaa kalaandariidha. Wanisde waan dhaggeeffattaniif horaa bulaa galatooma.